Gaafiin kam intalaa qofa tahe? Kabajamtoota daawwattoota keenya, egaa ufumaa gaafattanii kaatanii hom intalaa bichaa haasoftanillee namaan hin jedhina. Gaafiin isumatu gaafata. Hom intalaa qofa tahe. Gaafiin kun waan jedhu, nam tokko intala wayii karaa halaalan ta'in yoo alatti hojii jiraate, fuudhullee hin barbaada, dhiisullee hin barbaada, kamtu caala? Tokkoffaa, khilaafa jira jidduu ulamaa. Namni intala zinaa itti godhe tokko fuudhuu hin danda'u hin danda'uun khilaafa jabatu ka humna qabutu jira. Haa ta'u, jumhuurri ulamaa fuudhuu hin danda'a jedhe. Fuudhutu caala. Maalifi? Isiin amala nama kanaa waan baratteef, nama birootitti yoo heerumtu, dubartii yoo amala dhiira lamaa, dhiira sadihii baratte, wajjin jireenyi maatii keessatti baay'ee ulfaata. Isiin amala nama kanaa waan baratteef, odoo nama biraatitti heerumte yookaan amalli isiin lammata itti heerumtu sun ka akka sanii waan hin taaneef, dhiibbaa waan qabuuf fuudhuudha. Sharxii sadiin fuudhuu qaba. Tokko, inni toobatuu qaba, isiin toobatuu qabdi. Lama, istibraa'a ka jedhan, baatii lamarra haga uzii yeroo lamarra haga sadii itti dhufuu qaba. Yoo ulfa qabaatte dahuu qabdi. Sadi, yoo addi jiraataa jiran addaan bahuu qaban. Isiin gara maatii ofii deemte, innillee bakka biraatitti ture, isilleen toobaa qulqulluu toobatte. Toobaa qulqulluu jechaan ka duraan tareef gaabbanit, amma irraa buqqa'anit, ittiin deebi'uu muratanit. Yoo garaa waa qabaatte dahuu qabdi. Yoo garaa waan qabaatin, xuriin duydaa yeroo lama sadiitti dhufe, san booda nikaaha abbaan godhaaf. Ka amma biyya keenya jiru immoo fuudhee galee araarfataa ka jedhanii odomaa isiin bira jirtu ka godhu kuni zinaa wajji jiraatan, nikeenni isallee hin hidhamu. Kanaafuu haala kanatti intala tana ta ofii amala balleesse tana gara nama biraa dabarsuurra, ufumaa toobatee qabatutu, innillee waan isa barateef, isillee waan isa baratteef, kanatu irra filatamaa jecha. Wallahu a'lam. Na'am.